Allayyoo uumaa uumamtifa dogongorteen beektu sitti dhugamudha. Namaan waltammaateef jireenyoo jabaate ammoo bineensi raasaa cubbumaan taxaa'ee nami namaan dhiigu sitti namaa dhiiga barinu jabaate ati nu godhi dhiiga. Nuumni qabaannee ifiin dhaabbannu Allayyoo si callaa wanni nu yaammannu. Durii horii qabaa gurguradhe nyaadha har'a sababa dhabaa arnamtur qabadha. Bari waaqa cufaa yaaddoo buna qaba Allayyoo yakkinee nu godhi dhiifama. Oolan jabduun dhuftee hin baanu sodaanne Allayyoon nu jiraa qofa itti godhan. In qabda waan gootee sababa wanti cufa amtuun tun dabartee dansafaan nuu dhufa. Wanti namni argu waan qalbii nam dhowwa uumaa uumam cufaa ati nuu henni obsa. Oola durii dabar waan irra dhageenye obsaan qaallomanii qaallomuun hin geenye. Horii horsiifadhee durii moo namiyyuu kunoo sababa dhabaa nagga dhufteeyyuu. Waan buluun hin qabu halkan bultii dhabe yaaddoo iyyuu baraa mataan na dadhabe. Satok moonaa qabaa sunum lubbuu eega marroo ilmaan tiyyaa rabbi sitti beeka. Jireenyi jabaate Allayyoo hin garta Allayyoo dhaqqab ati nu qabi harka. Sitti naasuu qabaa namatti hin calliftu jiruu rakkoo tanaatti hin beennu lakkiftu. Ba'oon nutti ulfaattee labaachuu dadhabne ba'oon irra sablis alla si yaammanne. Namatti taadaa dabsee waaqi nu dallane Allayyoo dhiifamaa nutti cubbuu gale.